Akkam jirtu barattoota nagaa kooti. Egaa barattoota har'a immoo kan nuti waliin barannu Ingiliffa. Keessattuu barattoota kutaa sadarkaa elemantariirra jirtaniif kan baay'ee barbaachisu waa'ee dhuma naawunii kan waliin ilaallu ta'a kallattumaan gara barumsa keenyaa. Tooppikiin keenya har'aa naawun. Egaa barattoota akkuma beekamu naawun jechuun maqaa jechuudha. Naawun is the name. Naawun jechuun maqaadha. You can say noun means its name. Name of what? Name of person. Might be name of thing, name of place. Kana jechuun naawuni jechuun maqaadha. Maqaa maaliiti yoo jenne maqaa namootaa. Maqaa maalii? Maqaa namootaa. Akkasumas ammoo maqaa tingii. Ting jechuun wantoota. Maqaa wantootaa. Fakkeenyaaf piikcharii kana yoo ilaaltan wanti kun wanta wayiiti. Meeshaa wayiiti. Kanaafuu maqaan maaliif fayyada? Maqaa jechuun tokkofuma irrattuu akkuma kitaaba afaan Oromoo irratti barattan maqaa jechuun kan wantoota ittiin waamuuf namoota haa ta'u wantoota haa ta'u iddoo yookaan ammoo bakkee wayii haa ta'u kan ittiin waamuuf nu tajaajilu maqaa jennaani. Kanaafuu wantoota yookaan ammoo meeshaa garaagaraatiin maal jennaa tiin jennaani. Namoota ammoo itu paarsan jennaani. Itti aansuudhaan ammoo itu place. Place jechuun iddoo. Place means iddoo jechuudha yookaan ammoo bakkee jechuudha. Kanaafuu noun jechuun salphaadhumatti it's a name. It's the name of person. It's the name of thing. It's the name of what? Place. Kanaafuu salphaadhumatti wanti sammuu keessan keessatti dhufuu danda'u qabuu danda'u. What is name? Name means or what is noun? Yoo isiniin jedhan noun is the name of thing, the name of person, the name of place. You can say like this. Kanaafuu maqaa yookaan ammoo naawunii akkanatti ibsuu ni dandeessu jechuudha. And also there are 8 kinds of or 8 types of noun. Barattoota maqaa gosa 8tu jira. Yookaan ammoo itu naawuniin maqaan iddoo 8tti addaan qoodameetu jira. Kanaafuu irra kan nuti waliin ilaallu tokkoon isaanii yookaan ammoo kaataagorii isaanii yookaan ammoo itu kamtu kam jalatti ramada isa jedhamuun kasirritti kan waliin ilaallu ta'a. Kallattumaan gara gosoota naawunii haa ilaallu. The first one is common noun. The second one is proper noun. The third one is concrete noun kan jedhamu hin jira. Abstract noun kan jedhamu hin jira. Akkasumas ammoo itu countable noun. Accountable noun and collective noun. And also the eighth one is compound noun. Maqaadhumti iddoo 8tti qoodama. Isaan illee common noun tokkoffaan, lammaffaan immoo proper noun jedhama. Tokko isaatiif waliin ilaalla hiika wajjiniin. Sadaffaan immoo concrete noun, abstract noun, countable noun, accountable noun, and collective noun, and also the last one is compound noun. So let us see one by one. Common name or common noun. You can say noun means it's a name. It's the name of thing, it's the name of person, it's the name of everything around the world. Which means there is a name for everything around the world. Kana jechuun wantoota dunyaa kanarra jiran hundaafu maqaan hin jira. Kanaafuu akkasitti hubachuu hin dandeessu jechuudha. Common noun kan jennuun maqaa akkamiiti? Warra akkamiiti mee? Common noun. Common noun means general name for people, place, thing and idea jedha. Common name means the general name of people, place, thing and idea. Kana jechuun common name jechuun maqaa walii galaa. Maqaa waloo jedhama. Maal jedhama? Maqaa waloo. Amaariffaan ammoo wool name jedhamu. Yewul sim jedhan natti fakkaate. Yewul sim jedhama. Kana jechuun maqaa waloo jedhama. Common name jechuun
Maqaa waloon sun immoo itu yookaan ammoo itu you can say that names that used for any member of class or group. Maqaa memberii tokkoo yookaan ammoo itu guruuppii tokkoof fayyaduudha. Fakkeenyaaf haa ilaallu mee namoota fi common name kanaayyuu iddoo sadiitti qoonnee ilaaluu hin dandeenya. Common name for there is a common name for person and also there is a common name for place. There is a common name for thing. When we see for person namoota foo ilaallu common name yookaan ammoo itu maqaa waloo kana namoota foo ilaallu fakkeenya isaanii teacher barsiisaa. Barsiisaa kam garuu we don't know. Garuu ammoo itu barsiisaa. Barsiisaa jechuun maqaa barsiisota hundaati bakka tokkotti maqaa barsiisota hundaa. Barsiisaa Garramuu yookaan ammoo barsiisaa Ganamoo yoo jettan tarii common name ta'uu hin danda'u. Sababni isaatillee proper name ta'a. Maqaa dhuunfaatti dubbachaa jirtan. Kanaaf common name jechuun kan waliigala bakka tokkotti hammate barsiisaa yoggaa jedhamu common name dha. Kan biraa immoo itu student. Which student? You don't know. Barataa yoo jedhan barataa kam akka ta'e garuu hin beeku. Barataan jechi kun yookaan ammoo maqaan barataa jedhu kun barattoota hunda bakka tokkotti ibsa malee it's not one specific student. For example, let me say you for example, when you say Garramuu is good student osoo jettanii Garramuun maal jettanii Garramuun barataa gaariidha. Kana jechuun Garramuun maqaa isaaniitti proper name dha. Garuu student jechuun barataa barattoota hunda waan walitti qabuuf student jechuun common name dha. Barattoota hundaaf tajaajila. It's not for a specific person, you know. So here you have to understand that teacher and the student is included under common name or general name. Kanaafuu Doktor Oyitiin barsiisaa jechuu hin dandeessani. Kanaafuu maaliif tajaajila jennee asitti kunoo asitti maal jennee you can say that names that used for any member or class of group dha. Maqaa gruuppii san keessatti argamuu qabda. To be teacher you have to be teacher. Kana jechuun no barsiisaa jedhamuuf barsiisaa ta'uu qabda. If you are part of teacher maal jedhamta kazaan barsiisaa jedhamta. Gruuppii barsiisotaa keessatti yoo argamte you will be said what teacher. Kanaafuu gruuppii keessatti argamuu hin dirqama jechuudha. Doctor yoo jettan fakkeenyaaf doktorri kophaa isaatitti it's a common name. Maqaa waliigalaati. Common name is doctor. Doktorii jechuun maqaa waliigala doktora hundaa bakka bu'e jechuudha. Fakkeenyaaf kana jechuun doktoroonni Itoophiyaa keessaa baay'inni isaa hagana osoo jedhanii doktora egaleen akkana jechuu osoo barbaadanii osoo hin taane bakka doktora jeneraali jechuudha. Kan biraa immoo itu doktor Garramuun isinitti baay'ise doktor Caalaa osoo jettanii kun specific name itti deebi'e. Doktor Caalaa fi doktorri garaagarummaa qaba. Kanaafuu doktorri common name dha. Engineerris common name dha. And also in the like. Kanaafuu maqoonni akkanaan kunniin maal jedhamanii general name or common name. And the other one is for place. City. City osoo jettanii fakkeenyaaf which city you don't know. Magaalaa kam akka hin beektan garuu city jettanii garuu ammoo itu Addis Ababaan city osoo jettanii proper name jedha. Garuu city jettu tuni city addunyaarra jiran hundaafuu bakka buuteetoo waan jirtuuf it's common name. And also country. Which country you don't know. Kanaafuu specific hin goone asitti wanti hubachuu qabdan tokko biyya yoggaa jedhame biyya hundaafuu bakka bu'a jechuudha biyyi. Garuu ammoo itu biyya Itoophiyaa osoo jettanii biyyi Itoophiyaa maalinni specificidha. Kanaafuu biyyi jechi jettu tuni place argisiiste jechuudha. General yookaan ammoo common name. Park and also school, university. University jechi jedhu kuni maal argisiisa? General name dha. Universityota Itoophiyaa keessa baay'ee jira. Universitoonni kun hundi isaaniitu maal waamamu? University jedhaman. Garuu ammoo itu university specific maqaa dhuunfaa godhuu yoo barbaanne University Haramaayaa, University Finfinnee,
yuunivarsiitii hawaasaa akkas jechaa ture deemuu dandeenya. Garuu ammoo yuunivarsiitiin hundaaf bakka bu'a. So this is the common name for what? For place. And the other one is for thing. Wantoota fi book. Kitaabni wantoota, bookidha, car makiinaa, table computer meeshaalee akkasii saniifillee maal inni common naming thing fi book, car, table and computer isaan jennuun kun they are used for thing. And also the other one is for idea yoo jenne immoo happiness, freedom, love, education and the like is also what? It's used for idea. So those all list as what? Is a common name or general name. Kanaafuu general name jedhamani. And the other one is proper name. Proper name jechuun ammoo itu proper name means the kinds of name which used for particular people, place and thing. The name or the specific name that used for what? Particular people, place and thing. Kana jechuun proper name jechuun kan duratti maqaa waloo yookaan ammoo maqaa waliinii ilaalla. Asitti ammoo itu proper name yookaan ammoo maqaa dhuunfaa yoo ilaallu maqaa dhuunfaa yoo jedhamu wanti isinitti dhufuu qabu maqaa nama tokkootu isinitti dhufuu qaba. Maqaa dhuunfaa jechuun maqaa nama tokko qofa ibsu. Nama tokko qofa. Doktora jechuun doktora. Doktor means warra paartii doktora jalatti jiran mara ibsaa. Akkasumas ammoo yuunivarsiitoota hunda hammataa. Garuu asitti ammoo wanti isinitti dhufuu qabu yuunivarsiitii osoo jedhamte proper name ta'uu hin danda'u. Garuu ammoo itu maqaa yuunivarsiitichaa dhahee yuunivarsiitii wajjin dhahee it can be proper name. For example, for person akkamitti akka fayyadamnu isinitti argisiisu. For person you can say John, Ashannaafi, Caalaa, Caaltuu, Makkoo, Makkiyaa, Kamaal, Jamaal you can say, you know. Haga barbaadda mention godhuu hin dandeessan. Kanaafuu namoota fi maqaan namoota is a proper name for person. And the other one is for place. London, it is place. Haramaya University, Addis Ababa University, Hawaasa University, Arsii University. Kanaafuu maqaa dhaadhaa yoo deemtan specific ta'ee jechuudha. Kanaafuu proper name jennaani maqaawwan akkanaa kanniini. The other one is for thing. For thing. Duratti maal jennee phone osoo jenne fakkeenyaaf kophaa ishiititti phone osoo jenne phone is a general name dha, common name dha. Sababni isaatis bilbila kami Itel dha moo iPhone dha moo Samsung dha moo Tecno dha, you don't know. As the phone is used for all of them. Phone jechi jedhu hunda isaaniifuu ni tajaajila. And also when you come to proper name you can say that iPhone, Samsung and the like, you know. Kanaafuu iPhone is a proper name. Garuu ammoo itu phone bicha osoo ta'e you have to aware that it is common name. And also you can say maths book, physics book, still they are thing. Kanaafuu this is all about proper name. Kanaafuu barattoota proper name fi common name garaagarummaa isaa sirriitti addaan baafattan jedheen abdii qaba. Akkasumas ammoo itu noun jechuun maqaadha. Maqaa wantootati, maqaa namootati fi maqaa meeshooleeti. Akkasumas ammoo itu noun specifically wanti beekuu qabdan stage secondary yookaan ammoo stage elementary irratti taatanii too 8 kinds of noun. Those are common noun, proper noun, concrete noun, abstract noun, countable, uncountable and collective noun kan jedhaman kanniin dirqama beekuu qabdan jechuudha. Har'aaf common nounii fi proper nounii waliin ilaallee turre. Boru ammoo yookaan ammoo paartii 2 irratti kan waliin ilaallu concrete noun and abstract noun. Karaa salphaa fi ifa ta'een kanaan isinii dhufu ta'a. Egaa barattoota egaa haga sa'aatii kanaa dhaggeeffattanii please don't forget to subscribe, like and also comment me. Wanti sirreeffullee yoo jiraate isiniif sirreessa. Commentii naaf barreessaa. Nagaadhaan naa tura. Have a nice time.